Fulbaan kudhanii sagalii barreeffama 2022 Oromiyaa Media Network Studio Afrikaa irraa buteen tagalgala kanaaf jennee waltajjaane jirra hangafoota isaanii keessaa imaammati barnoota haaressi mootummaan Itoophiyaa baas adeemsa sirni moofa duri khaleellis ta'u barsiisoti qoommachaa jiraachuu godinaalee akka Arsiitii Farsilixaan maqaa deeggarsa raayyaattis biyya jedhuun saamichi uummata irra raawwatamitti fufuu Salaaleetti manneen barnoota hedduun cufamu isaatiin walqabate barattootaaf maatiin barattoota rakkachaa jiraachuu boordiin OMN gaazexeessa Dajane Guutamaa daayirektar olaanaa dhaabbaticha godhuun muuduu imali irreecha magaala Naayiroobii irra fulbaan 25 jalqabuun fulbaan gaaf 30 Finfinnee xumuram jedhameef qophiin ooguu Eertiraan Isaayyaas afaan waraan Soomaliyaa Habiyyisii keessa leenji gubba turgaluu dhoowwu fasantii Shamar kam jirtu daawwattoota Oromiyaa Media Network oduuwwan sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Abrahaam Birruutu oduu OMN sa'aatii kana isinitti hima. Imalli irreechaa magaalaa Naayiroobii irraa fulbaana 25 eegaluun fulbaana 30 Finfinneetti xumuramuu qophaa'aa jiraachuu himamee jira. Imala irreechaa Caravan jedhamu kan irratti maanguddooti, artistooti, namoonni bebbeekamoo fi kutaaleen hawaasaa garaagaraa biyya Keeniyaa fi Itoophiyaa irraa walumatti 200 gahan akka hirmaachuuf jiran qindeessitooti irreechaa Caravan himanii jiru. Imalli bifa isaatiin ka jalqabaa ta'e kun hariiroo Oromoota biyyoota lamaan keessa jiranii jabeessuu akkanumas hariiroo uummattoota Keeniyaa fi Itoophiyaa jabeessuu galma kan godhatedha jedhu qindeessitooti irreechaa Caravan baranaa gabaasii dabalataa itti aanee dhiyaata. Irreecha Caravan kan bifa isaatiin adda ta'e kun kaampaanii beeksisaa Oknet Advertisement kabuurri isaa Finfinnee fi Naayiroobii ta'een qindaa'aa jira. Qindeessitooti jila kanaas lammiilee Itoophiyaa fi Keeniyaati. Kaayyoon Caravan irreechaa ayyaana irreechaa lammiilee Keeniyaa fi hawaasa Oromoo Oromiyaan ala jiru barsiisuu, hariiroo obbolummaa Oromoo Keeniyaa keessaa fi Oromiyaa keessaa cimsuu dabrees hariiroo uummattoota biyyoota lamaanii cimsuudha jedha. Qindeessitoota Caravan irreechaa keessaa tokko kan ta'e gaazexeessaan lammii Keeniyaa Yaasiin Juma. Caravan irreechaa Naayiroobii irraa gaafa fulbaana 25 ka'ee galu yoo ta'u jilli Caravanichaa fulbaana 30 Finfinnee ga'a. Jila kanarratti artistooti Keeniyaa kan saboota garaagaraa irraa maanguddoonni namoonni bebbeekamoo fi kutaaleen hawaasaa garaagaraa ni hirmaatu jedhamee jira. Caravan irreechaa kun Naayiroobii ka'ee kutaalee Keeniyaa fi Oromiyaa tokko tokkotti dhaabbachuun hawaasa waliin ni mari'ata. Waa'ee irreechaas barsiisaa deema. Kutaalee Keeniyaa keessaa Isooloo, Marsabeet, Moyyaalee kan dhaabbatee hawaasa dubbisu yoo ta'u, Oromiyaa keessatti immoo akka daangaa Keeniyaa qaxxaamureen Moyyaalee Oromiyaa, Yaabeelloo, Shaashamanneetti aara galfatee hawaasa dubbisuudhaan fulbaana 30 Finfinnee ga'a. Irreecha Caravan moved from our flag off from Nairobi, then we have a stopover in Isiolo. Assuming that will be maybe around 150 and 200 people, we stop over in Isiolo. We talk to the people about the importance of Irrecha and the importance of integrating the two communities. Nalakana Nairobi kane bakkeewwan garaagaraatti gorree dabarra. Gara namoota 200 taanee imalla. Jalqaba Isiolootti gorra. Achirraa Marsabeetitti gorra. Bakka gorru kanatti waa'ee irreechaa fi hariiroo obbolummaa Oromoo Keeniyaa fi Itoophiyaa barsiifna. Egaa sagantaa kana keessa artistooti, namoonni muuziqaa fi maanguddoonni jiru. Moyyaalee Shaashamanneettis gorree achii Finfinneetti dhaabbanna. Irreecha hora Finfinnee fi hora Arsadee Bishooftuu ni hirmaanna. Imala kana keessatti artistoonni Keeniyaa gosa Masaay fi Saamuruu hojii muuziqaa ni agarsiisu. Walumaa gala sagantaa kanaan uummata biyyoota lamaanii wal barsiisuu feena. Uummanni biyyoota lamaanii haga ollummaa isaa hariiroo jabaa waliin hin qabu. Next day, the Bishooftuu, and through all this time, the artists that we've come with are also going to perform in Ethiopia. These are Masai and Samburu Kenyan artists. So it's an exchange of cultural program between Kenya and Ethiopia. Uummanni biyyoota lamaanii hanga ollummaa isaa waa'ee walii sirriitti hin beeku kan jedhu gaazexeessaa Yaasiin Juma hawaasi biyyoota lamaanii walitti dhufuudhaan karaa aadaa, dinagdee, siyaasaa
hariiroo isaa cimsachuu qabaa jedha. Karaavaanii irreechaa kanarratti haga namoota 200 hirmaachisuuf karoorsinee ka jedhan qindeessitooti karaavaanii irreechaa baranaa namoonni fedhii qaban galmaanii qaama jila kanaa ta'uu danda'u jechuun waamicha godhanii jiru. Sochii imalaa irratti gufuun akka hin jiraanneef qaamolee mootummaa biyyoota lamaanii waliin marii eegaluullee kaasanii jiru qindeessitooti karaavaanii irreechaa baranaa. Karaavaaniin irreechaa bara dhufus akka itti fufu immoo ibsanii jiru. Imaammati barnootaa mootummaan baase inni haaraa adeemsa sirna moofaa durii kaleellisu akka ta'e barsiisoti himanii. Barsiisonni naannoo Oromiyaa irraa yaada isaanii OMN'if qoodan adeemsi mul'ataa jiru afaan Oromoo afaan federaalaa gochuu osoo hin taane dhaloota afaan Amaaraa barsiisuu fakkaata jedhan. Naannoo Oromiyaatti barattooti kutaa tokkoffaarraa jalqabee afaan Amaaraa akka baratan imaammata barnootaa haaraadhaan dirqamni dhufee jira jedhan. Kanaan faallaa ammoo afaan Oromoo akka gosa barnootaa tokkotti magaalaa Finfinneetti barsiisuuf yaada dhiyaatee ture mootummaan of duuba deebisuu maddeen keenya himanii jiru. Naannoo Oromiyaatti barattoonni afaan dhalootaa kan hin taane afaan Amaaraa dirqamaan akka baratan taasifama. Magaalaa Finfinnee teessoo mootummaa naannichaa ta'etti immoo afaan dhalootaa miti afaan Oromoo lagatamaa jira jedhu barsiisoti. Kana malees qabiyyeewwan gosoota barnootaa garaagaraa keessatti hammatamanii dhaloota ittiin bocuuf dhufan wantoota sirna moototaa fi sirna moofaa faarsan akka ta'an himanii jiru. Kitaaba hawaasaa kutaa 8ffaa irratti mootota cunqursitoota Itoophiyaa bulchaa turan leellisuun seenaan isaanii dhiyaatee jedhu barsiisoti. Kana malees kitaaba afaan Ingilizii kutaa 4ffaa irratti seenaa Haacaaluu Hundeessaa kanaan dura boqonnaa 7ffaa irratti barreeffame bara 2014 barsiifamuu jalqabe ni haqanii jiru. Kaayyoon imaammata barnootaa ammaa akkuma sirna durii sabootaa fi sablammoota biyyattii eenyummaa fi afaan tokko jalatti walitti qabuudha jedhu barsiisoti yaada isaanii dhimma imaammataa wajjin wal qabatu irratti kennan. Boordiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwork gaazexeessaa Dajanee Guutamaa daayireektara olaanaa dhaabbatichaa gochuudhaan muude. Daayireektarri olaanaan OMN haaraa muudame Dajanee Guutamaa uwwisaa fi qabiyyee OMN daran cimsuuf karoorfamuu himeeti jira. Daayireektarri olaanaan duraanii obbo Muhammad Abdoosh gama isaaniitiin OMN naamusa ogummaa olaanaadhaan uummata tajaajiluu itti fufuu qabaa jedhanii jiru. Dabalata qabna. Ajjeefamuu artiist Haacaaluu Hundeessaa hordofee mootummaan duraanuu xiyyeeffannaa olaanaadhaan ilaalaa akka ture OMN biyya keessaa cufuudhaaf yeroo dheeraa ittiin fudhanne. Artiist Haacaaluun ajjeefamee guyyaa 2 booddee humnoonni tikaa mootummaan bobbaasee waajjira OMN Finfinnee jiru humnaan seenuudhaan meeshaalee OMN garii guurratan gaazexeessitoota OMN garii hidhuun gariin ammoo adamsuun waajjira muummee OMN magaalaa Finfinnee ture cufe mootummaan. OMN jijjiirama qabsoo ummataatiin dhufee ture waliin gara biyyaa galees gara alaatti deebi'uuf dirqame. Haala rakkisaa kana keessattidha obbo Muhammad Abdoosh daayireektara olaanaa ta'anii gara hooggansaatti kan dhufan. Obbo Muhammad Abdoosh haala rakkisaa sana keessatti gara hooggansaatti dhufan amma dhimma dhuunfaatii wal qabatee aangoo gadhiisuuf boordiitti iyyachuu hordofeeti. Boordiin murtii kana kan kenne. Boordichi ibsa kaleessa baaseen walgahii hatattamaa tibbana taa'een gaaffii dhimma dhuunfaatiin aangoo gadhiisuu daayireektara olaanaa obbo Muhammad Abdoosh fudhachuudhaan bakka isaaniitti gaazexeessaa Dajanee Guutamaa muuduu beeksisee jira. Boordichi akka jedhetti gaaffii aangoo gadhiisuu obbo Muhammad dhiyeeffatan kabajaan fudhachuudhaan gulaalaa muummee dhaabbatichaa OMN kutannoo fi ga'umsa cimaan tajaajilaa ture Dajanee Guutamaa daayireektara olaanaa taasisuun muudee jira jedhe. OMN caalatti ni cimsaa jedhamuun akka abdatames boordichi ibsa isaatiin beeksiseeti jira. Daayireektarri olaanaan duraanii OMN obbo Muhammad Abdoosh gama isaaniitiin OMN qormaatawwan jajjaboo keessa darbee ciminaan as ga'uu himanii jiru. Yeroo mootummaan istuudiyoo Finfinnee cufee OMN rakkoo jabduu keessa turetti OMN gargaaruudhaaf gara hooggansaatti akka dhufan yaadachiisanii amma OMN haala tasgabbaa'aa akka jiru dubbatanii jiru. Amma hooggansaa dhaabbataa OMN gara sadarkaa olaanaatti ceesuu barbaachisaa ka jedhan obbo Muhammad OMN naamusa ogummaatiin antummaasaa akkuma kana duraa uummataaf taasise itti fufuu akka qabu dhaamanii jiru. Daayireektarri olaanaan OMN haaraan muudame Dajanee Guutamaa gama isaatiin OMN miidiyaa dambalii siyaasaa biyyattii asii fi achi raafamaa jiru waliin osoo hin raafamne naamusa ogummaa fi aantummaa uummataan hojii fakkeenyummaa qabu hojjetaa jiru akka ta'e ibsee jira. OMN akkuma kaleessaa duudhaalee isaa jajjaboo kan ta'an naamusa ogummaa fi aantummaa uummataa cimsee sagalee uummataa ta'e akka itti fufu daayireektarri olaanaan haaraan OMN Dajanee Guutamaa himee jira.
Miidiyaa uummataa akka ta'e OMN gama maraan cimsuufis karoorri bal'aan qabamuu ibsee jira. Gama uwwisa tamsaasaa fi qabiyyee OMN daran cimsuutiin hojii guddaan akka hojjetamuuf jedhu ibsee jira. Dajanee Guutamaa uummanni Oromoo biyya keessaa fi alaas hojii OMN hojjetu milkeessuuf tumsaa gama maraan jiru jabeessee akka itti fufu daayireektarri olaanaan OMN Dajanee Guutamaa waamicha dhiyeessee jira. Godinaalee Arsii fi Arsii lixaatti qabata deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa jedhuun saamichi uummata irratti raawwatamaa jiraachuu jiraattonni himanii jiru. Nama maallaqa gaafatamee hin kaffalle deeggaraa waraana bilisummaa Oromooti jechuun hidhuu yookiin immoo ilma isaa dirqamaan gara mooraa leenjii waraanaa erguu jedhu maddeen odeeffannoo OMN. Siraaj Sabaaf garas bilbiluudhaan waan odeeffate qaba. Godina Arsii lixaa aanaalee akka Dodolam, Shaashamannee, Nageellee Arsiim, Heeban Arsiim, Kofoleem, Bishaan Gurraacham, Arsii Suudee fi kanneen biroo keessatti caasaaleen mootummaa maqaa deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa jedhuun dirqamaan maallaqa uummatarraa sassaabaatee jiru. Waraana waliinii Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru baajata olaanaa ramaduun waraanicha adeemsisaa kan jiru mootummaan Itoophiyaa uummata biyyattii qaala'insa jireenyaa fi hongeen rukutame lukkuu hamma lubbuutti raayyaa ittisa biyyaa deeggaraa jechuun qabeenya uummataa saamaatii jira. Aanotaa fi magaalota godina Arsii lixaa hedduu keessatti deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf maqaa jedhuun saamichi nurratti raawwatamaa jira jedham jiraataan magaalaa Dodolaarraa OMN dubbise. Dafqaan bultoota hojjettoota mootummaa daldaaltota qonnaan bultoota konkolaachiftootaaf qaamoleen hawaasaa hundeen raayyaa ittisa biyyaatiif maallaqa loon midhaan callaa yookaan ilma isaa akka kennu taasifamaa jiru jedham maddi OMN magaalaa Dodolaarraa dubbise. Deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa jechuudhaan saamicha garmalee yeroo kanatti akka amma naannoo kanaatti jechuudha naannoo kana walbaagalaatti haalota hadabbaa dudula saasa jidduu kana jiran uummanni ofiiyyuu jireenya qaala'ee wajjin rakkina hamaa keessa jiru jechuudha. Namoonni sababa qaala'insa jireenyaatiin rakkoo keessatti kufaniin dirqama mootummaan uummata irra kaa'e kana bahuu dadhaban deeggaraa waraana bilisummaa Oromooti jedhamuun hidhamaa jiru jedhu jiraattonni. Gandoota baadiyyaa aanaa Dodolaa keessa deemuun nama tokko irraa birrii 1,000 hamma 1,800 gaafataa jiru. Kan jedhu maddi odeeffannoo Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kun magaalatti ammoo dafqaan bulam 500 hamma 1,000 daldaalaan 2,000 hamma 10,000 gaafataa jiraachuu himam. Deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa jedhanii ganda qotee baadiyyaa keessa deemanii qarshii 1,000 hanga 1,800 garee gareedha. Yoo gareen keessan baay'ee ta'e nama 1,000 gadi bu'uu danda'a yookaan 1,800 jedhanii nama mana ofiitu buna gimmaashaa miti ruubii bitachuu hin dandeenye qoonqoo ofiitu waa nyaatee hin bulle bifa kanaan kana ta'uu baannaan ammoo ijoollee keessan fuunee raayyaa ittisa biyyaatti makna jedhanii bifa kanaan sodaachisanii haala kana keessa jiru jechuudha. Konkolaachiftonni maallaqa gaafataman yoo hin kafalin buufata konkolaataa keessaa akka hin baane taasifamaa jiru jedha. Konkolaataan meeshaa daldaltootaa Finfinneerraa fe'ee dhufuun magaalota keessa darbu hundatti deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiif jedhamee maallaqa guddaa gaafatamaa jira. Sababa kanaan hojiin daldalaas gufatee uummanni rakkoo keessa jira jedhu jiraattonni. Kana qofa osoo hin taane daldalaatti gadhaanarraa hanga guddaatti qarshii 1,000 hanga qarshii 10,000 kan gaafatantu jira. Konkolaataa mannahaaraa keessa jiru hundasaa kan fe'umsaa ogguun nama fe'atee achi gadi bahu qarshii konkolaataan gadhaanaan dadhabaan jechuudha 2,000 kan kafalu. Kana qofa osoo hin taane meeshaa Finfinneerraa dhufu jira. Daldalaan achiiru meeshaa asii Finfinnee ajajatee duraan makiinaan fe'ee fidaaf. Makiinaa achii bahee dhufu akkuma waliigalaatti tullechuudha. Magaalaa sanirraa bahee hanga as gahuuti kiraan inni meeshaa sanii fudhatu wanti isaan gaafatan san danda'ee irraa kafaluu hin danda'u. Akkaawuntii dhuunfaa isaarraa yoo baasee kafale malee. Nama maallaqa kana hin kafalle deeggaraa wabooti jechuun hidhuu yookaan ammoo ilmaan isaa keessaan dirqamaan gara mooraa leenjii waraanaatti erguun akka jirus maddeen himaniitii jiru. Haaluma wal fakkaatuun Arsii aanaa Suudee keessattis maqaa raayyaa ittisa biyyaatiin qabeenya uummataa saamaa jiraachuun caasaalee mootummaa itti fufee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa aanaalee Ilfataa Cobii fi Ambootti humnoota mootummaan bobbaasee irratti tarkaanfii jabaa fudhachuu beeksiseeti jira. Kaleessa jechuunis fulbaana 18 bara 2022 ganama subiirraa kaasee sochii ka'ee galan humnoonni mootummaa waraana bilisummaa Oromoo Cibraa Migira Bakkee waliin gandoota hedduu keessatti wal waraanaa oolani. Aanaa Ilfataa gandoota Somboo Cittuu Ambaltaa Godeettii fi Gichee keessatti wal waraansi cimaan adeemsifamu maddeen waraanaa OMN itti himanii jiru. Aanaa Amboottis Cibraan Jaagamaa Badhaanee gandoota Xulee
dikii fi qullititti lola guyyaa guutuu godhameen injifannoo gonfachuusaa beeksisee jira. Guyyaadhuma wal fakkaataatti Cibraan Irbuu Shiniggaas aanaa Cobii magaalaa Cobiitti lola gaggeesseen humnoota mootummaarraan hubaatii geessisuu waraanni bilisummaa Oromoo ibsee jira. Lola godina Shawaa Lixaa aanaalee sadanitti kaleessa gaggeeffameen loltooti mootummaa 112 ajjeefamuu fi 134 madaa'uu waraana bilisummaa Oromootu beeksise. Lola biraatiin waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Gidugalaa godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa Ammayyaa ganda Beeroo Saalanitti dheengadda jechuunis fulbaana 17 bara 2022 lola gaggeeffameen loltoota mootummaa 15 ajjeesuun 13 madeessuu hoogganoota waraanichaa naannoo sanaatu OMN itti hime. Dhimma kanarratti haga oduun kun qindaa'etti mootummaa waan jedhe hin qabu. Salaaletti manneen barnootaa hedduun cufamuu isaaniitiin wal qabatee barattootii fi maatiin barattootaa rakkachaa jiraachuu himan. Aanaalee godinichaa akka Kuyyuu Dagam warra Jaarsoo fa'itti manneen barnootaa sababa nageenyaan cufamanii kan jiran yoo ta'u barattooti bara barnootaa kanatti haga yoonaa hin galmoofne jedhu maatiin. Manneen barnootaa aanaa Kuyyuu qofatti cufamanii jiran kan maddeen OMN nuuf ergan 20 caalu. Manneen barnootaa gariin erga cufamanii waggaa 3 ta'uu kan jedhan maatiin barattootaa ijoollee keenya bakka itti barsiifnu dhabnee rakkachaa jirra jedhan. Maatiin ijoollee isaanii manneen barnootaa biraatti akka hin erganne immoo qaamoleen mootummaa nu dhorkanii jiru jechaa jiru. Maatii fira dabballoota mootummaa qofatu manneen barnootaa kan biraatti ergachuu feeyyamamaa fi jedhu maatiin. Haala akkanaa keessatti ijoollee barsiifachuuf danqamuu isaanii maatiin OMN itti dubbatanii jiru. Oromiyaa kutaalee garaagaraatti bakkeewwan rakkoon nageenyaa jirutti manneen barnootaa 100 lakkaa'aman cufanii jiraachuu ragaaleen OMN argachaa jiru ni mul'isa. Naannoo Beenishaangul Gumuz aanaalee 17 keessatti qabeenya sababa waraanaatiin manca'e deebisanii dhaabuuf birriin biiliyoona 38 fi miiliyoona 500 caalu akka barbaachisu mootummaan naannichaa beeksiseeti jira. Waraana waggootaaf naannolee biyyattii hedduu keessatti deemaa jiruun Oromiyaa dabalatee naannolee biyyattii 6 keessatti rakkoo cimaan dhaqqabuu akeekan qorannoowwan hedduun seektarooti mootummaa keessumaa seektarooti fayyaa fi barnootaa akka jabaa miidhamanii jiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti jaarmiyaan gargaarsa namummaa yuunoochaan gabaasa ji'a bitootessaa keessa baaseen lixa Oromiyaa godinaalee Wallagga Bahaa fi Wallagga Lixaa qofatti buufataaleen fayyaa fi manneen barnootaa 100 lakkaa'aman barbadaa'uu fi barattooti 100 lakkaa'aman barnootaan ala ta'uu beeksisanii jiru. Guyyoo Waariyoo gabaasa bal'aa qaba. More than 400 schools have been closed. Naannoo Beenishaangul Gumuz qabeenya sababa waraanaatiin miidhame deebisanii dhaabuuf qarshii biiliyoona 38.5 barbaachisa jedhan. Wal waraansa kutaalee biyyattii gargara keessa godhamaa turteef itti jirtuun biyyatti Abiy Ahmad Itoophiyaa manneen barnootaatiif buufataalee fayyaa sababa waraan kana mancaan deebisanii ijaaruuf Ameerikaa doolar miiliyoona dhuga baasuuf akka jirtu ragaan ministeera fayyaatiif barnoota waliin ta'uun dhiyootan baasan agarsiisa. Naannolee biyyattii jechuun Oromiyaaf Amaara, Affaariif Tigraay, Gumuziif naannoo uummattoota kibba keessa Konsoo sababa waraansaatiin qabeenyi uummata hedduun bishaan dhugusaa dubbata. Khasaaraa waraanni Itoophiyaa keessa deemuu jiru kun sektoroota biyyattii gugurdoo lamaan jechuun barnootaaf fayyarraan ga'e qofti doolara biiliyoona 3.6 laaka. Naannoo Beenishaangul Gumuz godinoota akka Kamaashii, Matakkal Asoosa faqof keessatti aanaaleen 17 jajjaba miidhamu siirra kaka'e naannoon kun horii baay'ee akka barbaadu mootummaan naannichaa ifoomse. Gabaasa duub gaazexaan biyya keessa riippoortar jedhamu qabate gadiin baheen yuunivarsiitiin Asoosaa qofti qarshii miiliyoona 80 dhiyaatti kasaaru sitti maama. Gabaasa wal fakkaataa dhuma baatii bittotteessa kee jaarmiyaan qarqaarsa namooma yuunoocha jedhamu ifoomseen immoo Wallagga gar ilgalchuma yookaan lixaatti immoo manneen barnoota 184 cufamu isaaniitiin barattooti 89 caalti barnoota haltaatee jedhu. Wamtaatee fuduuba qabeenya biyyaaf uummata ka'aal kan fakkaatu miidham kan deebisanii dhaabuuf Itoophiyaa waggaa baay'eetti fudhate jedhame tilmaama. Waggaa 5 keessa marsa 3 qabeenya naannoo isa keessa manca kan deebisa ijaaruuf hojii akka jiru mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz horii jedha kan harka caalaa argachuuf dhaabbata biyyoota gamtoomanii watwaatu
baatu jira jedhan. Computers smashed, equipment stolen, a place of learning destroyed. Waraana kaaba Itoophiyaa keessatti hirmaachuu fi dhiibbaa mirga namoomaa jabaa geessuudhaan himatamaa akka jiru mootummaan Eritiriyaa loltoota Somaaliyaa akka bara pireezidantii duraanii Mohaammed Farmaajoo Asmaraatti ergaman akka hin deebine dhorkuu pireezidantiin Somaaliyaa haarofti Hassan Sheikh Mohaammed beeksisan. Waraana marsaa biraatiif kaaba Itoophiyaatti godhamaa jiruun loltoota Eritiriyaa ka umriin 55 gadi ta'anii fi eeggattummaan jiran hundaaf waamicha ka dhiyeessan pireezidantii Isaayyaas Afwerqii loltoota Somaaliyaa hin deebisu jechuun akkaan yaaddeessaa ta'ee jira. Ammallee guyyoo waarii irraa dhageessu. Eritrea, a former foe, is assisting Prime Minister Abiy Ahmed. Waraanni kaaba Itoophiyaa ammallee jabaateet fufee jira. Mariin araara gamtaa Afrikaa TPLF dhiyeessitee jedhan guutuma guutuuf fudhatamin argan. Yaaliin Ameerikaan biyyollaa Suudanii godhuu jirtulleen abdiin qabduu jedhu. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay raayyaattis biyyaatiif humnoota naannoo Amaaraa akka baalaatti tarcaasuu jira jechuun odeessi. Dhugaa taatee baatu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork akka miidiyaa waan qulqulleeffatu tokkollee hin immoo taatullee booji'amtoota raayyaattis biyya kalaakobsaan dhugtaat guyyum guyyaatti irratti agarsiisa oolu. Ajajoota waraan Itoophiyaa harmaan dur qabaman jedhaniif aarayyiin lakkasi walitti fiduun agarsiisa. ተለጥፈው ቆይተው ልክ እንደዚህ ነው በቁጥር 1 2 3 እንዳልካቸው ደርሰን ወደ ሸጡ ልንገባ ስንል ልክ ጋርና እርግፍ ለኔ ወስዶ መስ ጃለቃቡ መረኻሴ ወራን ከን አብይ አህመድ ቀበቾን ገረ ድብልስ ባሰው መትግራይ ሉላ ኸቱር ኢሳያስ አፈወርቅ ወሪ ገኒ ኺሰን ሸንተም ሸኒገታይ ፈገቱማ ጉበጅርተን ጩፍ ገርድሬ ወራና ጀቹን ኢሳዋስ አዱኛ ብራያ ዶምተ ጅር ቶሮባን ደብርኼ ሚዲያል ናንቻት ይብስኸን ዱብሂማን TPLF ጌታቸው ረዳ ሻቢያፍ አብይ ኸሮር ሳኒ ቲሸርት ሆዲሲሰኒ ጉያ ሙራስ ኬሰት ትግራይ ቀበቹ ታቱስ አክባላት ተጫምኖ ፍረደው ጅርጀቹን ሰኒ ያደታ ማዱቢ ወራን ኢትዮጵያ ቱናም ቢዮተን ጋፍ አፍሪካ ዲቢቱ በበለቸ ጅራቹ ሲሶዳታ ዋጋ ደብረኸር ረኮ ሱዳን አገና ኢማቹን ሱዳን ኮል ገልቱም መخጋፈት ወራን ኢትዮጵያ ኸደለቶ ታንቲግሬ ኻራ ዳንጋ ሱዳን ጉላን ሴኒ ኡምኖት ፌደራል ወራኑ ጅሮዱን ጀቲያ ዶምተ ጀር ኻመሌለ ኢንዴቅ ሞገዳንጋ ሱዳን ጉላን TPLF ቀወ ገልችት ቀበና ሳንጎምቢስ ጀቹን ኢትዮጵያ ኻርቱሚን ገመቺ አኩም ጮብ ጦረፈን ጦጀዳኒን ባናን ዱብ ወራን ካብ ኢትዮጵያ ኸንኬሰ ትርማቹን በሰርበሚንስ ምርግነሞ መጀጀባኒ መተሙ ከጅር ሞቱማን ኤርትራ ሎልቶት ሶማሊያ ኸበር ፕሬዝዳንት ዱራኒ አብዱላይ ፈርማጆ አስመራ ተርገመነክ እንዴብን ኦጉሳ ፕሬዝዳንቲን ሶማሊያ ሐሪስ አሰን ሼክ መሐመድ ቤሲስ jijjiiramu Abdullahi Farmaajo ordofe hariiroon Itoophiyaaf Soomaaliyaa jidduu jirtu laafaa dhufusii xiinxaltooti siyaasaa dubbat. Bara 2017 baalli qabachuu wagga shambood bakka dhufeefi kadeebi jaalli Isaayyaasiif Abiy Farmaajo agloltoota gar Eertiraatti erga leenjisuu dabalatee waraan kaaba Itoophiyaa kan keessatti hirmaachuun Abiy Ahmadiitiif Isaayyaas afaan warqafaan dabdalaga jira jechuun koommata. United Arab Emirates Anglit Asia Turk Kenya Djibouti qofadontaane Asmara afaa warqafa cuf khadaawat prezidantiin Soomaaliyaa Haris kun imal isa khagar Eertira godhe loltooti Soomaaliyaa cuf gar biisaanii takk deebi'a waligalu sagabaasne tur amma garu sabab in beekamneen dureen Eertira waraan kiyyugura jirjechuun koommachuu irratti argaa xiinxaltooti siyaasa Soomaaliyaa jedhanit Isaayyaas afaa warq loltoot kan sabab lamaaf galu dhoweje tokk qarshiin inni ittiin leenjisaa turwaan hin kaffalaminiif lammeessoo waraan Itoophiyaa keessatti hiriirsise loltoota safaa itti fayyadamuuf akka noolle tilmaama. To renew tensions between Somalia, Kenya and Ethiopia. Daawwattoota oduuwwan OMN kasaati kana kanneen turanii qophiilee keenyaaf wajjin yeroo gaarii qabaadha.